Hedduu hordoftan, miidiyaa hedduu dhaggeeffattan, Facebookaa fi TikTok irratti nama hedduu hordoftan, akka obboleessa isinirra umriidhaan guddaatitti, akka obboleessa keessan takka ammoo hiriyaa keessaniititti, takka akka obboleessa isinirra xiqqaatitti, dhaamsina isinii qabu tokkotu jira. Obboleessa kiyya, obboleettiiti, wanni ati arraan tana teessee dhaggeeffattu arra ati tuffachuun kee ni mala. Kana kan boru hallayyaa si naquudhaaf jiraatu, kana kan boru akka ati karaa irra jirtu kanarraa hin deebine sababa sitti ta'uudhaa jiraatu. Ilma kan kee karaa gaarii irrattan guddisa jettee ifii sirba dhaggeeffataa ilma kan kee haafiza godhuun akka jabaadha jecha. Ifii sirba dhaggeeffataa ilma kan kee haafiza godhuun, illaa man rahimallah, Rabbiilleen namaa mijjeessuun ni ulfaata. Haala kana maaliif ulfaataa ja'a? Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa Qur'aana isaa kabajamaa keessatti, "والذين جاهدوا فينا لنهدينهم سبلنا وإن الله لمع المحسنين" je. Warra nurratti qabsaawan, warra nurratti cichanii dalagan, karaa haqaasan isaan qaceelchinaa je'e jecha. Yoo akii namaa ati nama sirba dhaggeeffatu taate, sirba sanirraa if qabuun sitti ulfaate, sitti ulfaachuullee hin qabu. Ati nama Muslimaati, Rabbi jecharraa if qabuun uma dandeeysa. If qabuuf irratti aziimaa irratti godhi, if qabi. Ammoo waan sanirra hamaatiin siif hima. Yoo if qabuu dadhabde, hadaraa share hin godhin sirba san. Hadaraa share hin godhin. Hadaraa arraba san share hin godhin. Hadaraa nama xiqqeessu san share hin godhin. Hadaraa gartee waan diin Rabbiitirraa bahuu ta'e san share hin godhin. Waan Rabbi walitti si buusu san hadaraa share hin godhin. Hadaraa post hin godhin. Maaliif jennaan, share godhuun miizaana biraati, ifii dhaggeeffachuun miizaana biraati. Ifii dhaggeeffachuun dilaawuu keeti ibsa. Share godhuun sun ammoo nama dileessuudhaaf tattaafachuu kan kee ibsa. ليحملوا أوزارهم كاملة يوم القيامة ومن أوزار الذين يضلونهم بغير علم. Akka Rabbiin Quraana keessa je'etti, dilii tan ta'e qofa osoo hin taane, ummata ati isaan hin beeyne, ummata biyya biraa jiru dilii isaanii ba'atta jecha. Yoo ka yaadattan taate, Yaasiin Nuuru, Rabbi umrii isaa haa dheeressu, gaaf tokkoon hajjiidhaaf as dhufee jee, Makkatul Mukarramaa keessa namni wahii makiinaa dhaabee seeni je'eeni, "Ustaaza, hedduun si jaaladhaa, yeroo hedduun si hordofaa ture, Rabbiin gaaf tokko Ustaa Yaasiin Nuruutiin wal nu agarsiisa jeetiin abdii qabaachaa ture, an kaaseeta keetiin islaamawee" je'een. Shuuf, Ustaa Yaasiin Nuuruu gaaf san ni islaamawa je'een baafne beeki. Kaaseeta san akkuma tasaatitti baase. Rabbiin ammoo akka inni islaamaaf sababa taasise jecha. Atis wanni arra share gootu maal akka ta'e hin beeytu. Ati akkanuma share goota. Wanni kun maal dalagaa, Rabbii tokkichatu beekaa. If eeggadhu. Yoo ka yaadattan ta'e, nama tokko jira, Adhaman Naabulsii jedhaniini, wallisaa beekamaa, hedduun keessan beekuun hin beeytan. Hedduun keessanii, namni muraasni isaa beekuun mala. Adhamun Naabulsii haa ta'ubate san jecha. Adham gaafa tawbachuudhaa deemu, maaliif tawbatte jennaan, postii wahiiti arge. Adham kun postii maqaan isaa mention godhamee, Adhamun Naabulsiin sirba isaa kana yeroo muraasa booda gaafa laale maal ja'a isinitti fakkaataa ja'anii post godhan. Namni wahii commentii irratti dhufeetiti, "يا ليتني قدمت لحياتي", wayyaa sheenaatiyya osoon duniyaa gubbaa oson jiruu aakhiraatiyya tanaaf waan gaarii dalagee ol kaayyadhe je'eetiti waywaachuudhaaf jiraataa je'e namni wahii commentii kanne. Nama commentii kanne san Adham hin beeku, ati hin beeytu, ani hin beeku, Allahan isa ni beeka. Rabbiin sababaa commentii takkitti saniitiin Adham qaceelche. Adham walleen isaa viewii 1 biliyeena dabarte, 1 biliyoona 2 biliyoona dabarte. Maaliif? Viidiyoon isaa tokkichi miliyoona 300 ol qaba ture viewii jecha. Miliyoona 300 viewiin tokkichi, viidiyoon tokkichi. Akka wallistoota Arabaatitti wallisaa amma as bahe ja'amee quudhamee fi addunyaan Arabaa hundi mataa irraa qabatte. Tawbatee, guutu guututti dhiisee, sirbarraa as deebi'ee haafizal Qur'aan ta'aa jira. Kunoo amma imaama ta'ee salaachisaa jira jecha. Mucaan sun waggaa 2 dura kan inni tawbatee as deebi'e. Ha mucaa san tawbachiise eega Rabbiitii commentii takkittii sanii jecha. Commentii ta'e hin tuffatin. Commentiin ta'e Islaamummaa nama jibbisiisuun mala. Maqaa Islaamaa qabattee gaafa dhayxee commentiidhaan nama arrabsitu, Rabbii namaa arrabsitu, nabiyyii namaa arrabsitu, amantaa namaa arrabsitu, commentiin teessan akka namni Islaamummaadhaaf ilaalcha fokkotaa qabaatu godhuutu mala jecha. Kanaaf yaa hordoftoota, yaa daawwattoota, if eeggadhaa. Bira gaafa dabre hoo, wanni isin like gootan, wanni isin share gootan, wanni isin hordoftan, wanni isin addunyaarra facaaftan waan boru isin sheenoysu tahin, waan boru Rabbi duratti isin gaafachiisu tahin. Eega hawaasni keessan akka isin jijjiiramu barbaaddani, hawaasa karaa Rabbii qabatee karaa Rabbiitirra deemu, hawaasa Qur'aana Rabbiitiin bobbahee galu, hawaasa Qur'aana Rabbiitirra jiraatu, jiruusaa guutuu ibaadaa taasifatu uumnaa fuula duraaf sagantaa qabaattanii, sagantaa san karra dalaguu dandeessan arra waan gaggaarii promote godhuun jecha, waan gaggaarii cinaa dhaabbachuun. Waan fokkottuu immoo yoo qalbiin teessanillee daawwattu malee isin jette, daawwatteetuma tuffattee bira dabru jecha. Nama arra tuffatee jibbee bira dabre, Rabbiin boru keessumaa baasa jecha waan san. Maaliif akkana jette naan hin ji'ina. Sirbar nama kakaasta alaa, sirbar nama kakaafneen hin dhaggeeffatinaa je'e. Namni immoo akka dirqamatti qaamni kiyya wal barateen je'e akkanatti wayi waatu, shareuman godhin, likeiin godhin, commentiin godhin. Maafiin akkana je'e beeytanii? Nabiin Rabbii sallallahu alaihi wasallam sahaabaa wahii isaan bira dhufe. Sahaabtichi isaan bira dhufe kun farshoo dhugee dhufe, tumamuudhaaf dhufe. Rasuulli Rabbii akka sahaabonni isa garafan ajajanii nama kana as baasanii garafuudhaaf deeman. Sahaabota keessaa nam tokko as baheetiti, "Maaluma namni jallaan akkanaa kun?" akka waan je'eeti jecha. "Maaluma namni hamaan akkanaa kun? Dalageeti deebi'a," akka waan jechuutiin aaree dubbate jecha. Rasuulli Rabbii sallallahu alayhi wa sallam, "Dhiisaa, gabricha Rabbii kanan abaarinaadha. لا تعينوا الشيطان على أخيكم, obboleessa keessan irra shayxanan gargaarinaadha. Awwanni namticha kanarraa beeku أنه يحب الله ورسوله, Rabbii fi ergamaasaa jaallataan irraa beekaati irraa dhaabbadhaa," jedhan. Namni gariin Rabbiif rasuula jaallachaa dilaawunsaa sirba dhaggeeffachuu ni mala. Ee, ni mala. Rabbi jaallachaa, rasuula jaallachaa, ilma namaati dilaawee dhaggeeffachuun ni mala. Walaakin yeroo dhaggeeffatu san dhibbarraa dhibbatti ifirraa dhiibaa jibbaa waan san Rabbi keessaan haa baasu du'aa itti godhaa yoo ta'u taate, wallaahi irrumaa Rabbi si hambisa. Sahaabtichi tokko rasuula Rabbi alayhi salaatu wassalaam dilii dalagee rasuula Rabbiitti deddeebi'ee haddiin irra dhaabamaa ture jecha. Namni kun salaata salaata ni dhuga jecha, ni dhuga, salaata salaata. Sahaabtichi kun tokko ta'e adda addaa ta'e hin beekneen. Kana gartee namni hedduun tokko dubbii tana ajaa'ibuu ture jecha, salaata salaataa farshoo dhuguusaa kana. Rasuulli Rabbi alayhi salaatu wassalaam waan ajaa'ibaa dubbatan. "دعوه ستنهاه صلاته," ja'an jecha. "Dhiisaani, salaanni nuu isa dhoorkitii," ja'an jecha. Asumaan wal qabsiisee, obboleeyyan kiyya. Akkuma waan hamtuu share hin godhinaa isiniin je'e kanatti. Hidiloo taa'ati. Sirba dhaggeeffattaa ati? Ee, sanirraa if eegi. Irraa fagaadhu. Yoo lubbuun ta'e dhiibee si geesse dhaggeeffachaa numa salaati ati. Salaata dhiisin. Walaa sirba dhaggeeffattu. Walaa dilii biraa diluma feete keessa jiraattus salaata kee murin. Namni salaata jabeeyse, akkuma rasuulli Rabbi alayhi salaatu wassalaam ja'an san, salaanni kun deemee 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 deeti booda najaata sii taha jecha. Bilisa si baasa jecha. Qalbii tante xaliilche jecha. Najisa sanirraa qalbii tante wasakha sanirraa qulqulleessa jecha. Akka namni gariin si jajjabeessu san ilaalin ati. Akka namni gariin si jajjabeessee gartee namni akkas ta'u akkana akkana. Namni akkana akkana ta'u rahmanni Rabbiin kajeelamuuf ni kajeelamaaf. Rahmanni Rabbii kiyyaa fi keetii miti jecha. Harka kiyyaa fi keen jiru jecha. Harka Allahaa jira. Harka Allahaa akka jiru beeynee rahmata harka Allahaa jiru san ammoo nama harka Allahaa kajeelu fakkaannee haatti dhiyaannu Allaha keenyatti. Akkasin Rabbiin nullee qaceelchee karaa haqaa tira nu kaayan isiniin ja'a. Nama karaa haqaa qabatee milkaawee karaa sirriitti irra deemu Rabbi nu haa taasisu. Kana obboleeyyan kiyyaa, بارك الله فيكم وأحسن الله إليكم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.